Rabbiin maal nyaattanirraa naman gaafatuu jeja. Milishaan tokko gaafa Dargii duulee milishaan tokko galee duuba. Ee, milishallee bannuma taphata waan Rabbitti bar. Ee, miskiina, wallaahi. Waan Rabbii tana namu harka kaaya. Mee milishaa nama mala basaata sii godhame. Mee milishaan waan amantii. Tole, gandi gaa waggaa dhufanii isa dubbisuu dhufan, yaaboo akkamuma jiraattan ni beekta gaa, ummanni keenya. Nyaata hoo waan akkam nyaattan, akkamin nyaattan, akkamin dhuydan? Waan nyaattan kana maaltu isinii halaalcha? Namni gandi kun islaamaa mire kana garaabi. Milishaa kana. Eenyu isinii halaalcha waan nyaattan kana, waan dhuydan kana, akkamii isa jiruun teessan? Hoggaa jedhan, yaa sayidaa, fayyaan qabdanii isin. Bar Rabbiin maal nyaattanii maal dhuydanii namaa hin gaafatuu jira. Ayaa, amma milishaan kun shooftu bakka malee dhaabbate milishaan. Kana garaabi. Beekan ta'uu wallaalaan ta'uu, amma fakkuma si godhee beekan. Beekan ta'uu wallaalaan ta'uu, milishaan kun amma bakka malee dhaabbate. Rabbiin maal nyaattanii maal dhuydanii namumaa hin gaafatu jira. Isan amma kullu shee halaal jechuu akka milishaan jiru kanatti. Kana kanaami wannummaan jiru hundi halaali, wanni haraam jedhamu hin jiru jechuudha. Yoo itiqaanni kun, milishaan kun, wanni kun afaanuma isa bahuu baatte, itiqaaduma kana qalbirraa qabaate, milishaan kun bakkuma Rabbiin isa beeku jira duuba. Amantirraa an afaan illee xiqqoo na ji'u dide, bakkuma Rabbiin isa beeku jira. Amma sii galee? Amma li'annahu Rabbiin halaalii fi haraam waan godhe hunda maal nyaattee maal dhuyde irraa gaafatama namni tokko duuba. Kan akkanaami halaal nyaatuu qaba, haraam irraa fagaatuu qaba akka islaamatti. Namni beekaa hokkolu irraanfatee lafa jeta jedha. Abadan, namni Rabbii isaa qabate jiruu duniyaa Rabbiin duraan balleessu. Bilaashin Rabbiin dhabin. Nuti duniyaa feenaa, duniyaan nu jibbite duuba. Katabadhu naa siima. Takka fuula akkana garagalteetu sin laallee, duubumaa jala fiiguu jirra malee. Eegillee qabuu dadhabne odoo horiinuu. Katabe anaa siima. Amma dulloomta amiin maal jenaan jee, odoo waan takka hin garre dulloomta. Katabadhu naa siima. Nama hedduu dulloome si dura. Oduma nyaatee dhuguu, oduma fiiguu dulloomee du'e. Waan okkotee keessa hin jirre fal'aan hin fuudhu. Bilaashin Rabbi hin dhabin. Bilaashin Rabbi hin dhabin. Bilaashitti akhiraa hin dhabin. Bilaashin diin hin dhabin. Jiruu tana namoonni jiraata tana. Namoonni hojii jiraatu jirra. Wanni ati amma halkanii guyyaa hirriiba dhabdee kophaa fidde takka hin jirtu. Mee maal fidde na agarsiisime? Bara hawaasa kanan beekaa mi'a. Maal fidde na agarsiisime? Jiruun tanuma namoonni jiraata. Nuti immoo isii jecha Rabbi dhabne, isii jecha diin dhabne, isii jecha salaata dhabne, waan Rabbi hunda dhabne, isillee hin arganne, Rabbillee ni dhabne, jidduu lafatti. Isinii gala asaabul kaaf.